Kan hunda asatu fati waan maal taate gad. Wallaahi ati naan himne. Akin baale kee. Amma ati wanni xarabbeessaa dha. Akka biraatiin haasofte isaa tokko Araan namni takka ajjinuun haasofnee sila hordaan. Haasofte jirtaa dhiisi ati ati kijiba firraa dhiisi ati kijibni gaarii miti. Annam takkaanuu haasofne kan seenni fi hin beekan kan dootii beekutti waan hin beeku jecha hin haasofne. An namatti jetteen barsiifiin fidaa bar nama jetteen. Namaan jeensan naa fide. Nama jetteen sifiin fidaa laakiin garuu dura immoo dubbiin wal bira torti jeetiin amma siyaamee si gaafadhe. Maammaa ati dhaggeeffadhu namni maal muhiim namni hojii nyaatee hojii dhugee waan cufa kan hunda sharjii tan hunda walitti yaadu. Aslan jetteen poolisii hunda bira dhaqeetiin poolisii hunda itti fida itteen ati. Poolisii fideetiin isii hiisisa. Araan Mi maarreedhaan isii godhaa. Nama sana Hai jetteen ati maal ati waan maal taateef nama tuffattaati yoo sarraatanya hojii nyaata nyaatte rakkoon maali? An sarraatanya jinis waan takka na takka. Ati akkas na gootee akkana na gootee waa meeqa jettee ana haasofte ati garuu an nama akkanaas hin seene garuu namni takka nam dhala qorii waadaa rabbiin nama qaba ni beekta. Sanumaan hin Ee ati immoo waa meeqa jetteetiti waa hedduu haasofte. Hin jenne abbaan jeesan na bira fidii. Abbaan jeesan na bira fidii. Intalli hin kijibin akkana kijibni sirraa mul'ata kijiba naan seenan. Maal finarraa mul'ata hin jenne. Qara kijibni sirraa mul'ata ati. Waan hin jenne wantaan jaa. Kijibni waan hin jenne wantan jaayi. Hin jenne. Maaliif deemte sii bira? Akka ati mana kiyyaa deemte maaltu beeka si jammar takka ofirratti. Akka ati na biraa deemte maaltu beeka mana kiyyaa. Bas de hin jenne hin jee warammaa. Ati kijiba haasoyita kijiba firraa dhiisaati. Akka mana kiyya jirtus na biraa deemtes eenyu beeka. Deemtee na biraa deemtee waan nan godhiin qabdi. Gizee feete olaana qollofti hunda itteen ulaa maaliin si qollofeen takkaa ulaa si qollofeen beeka. Nama jeesan naa fidiin jee waa. Gizee feete immoo agabuu na bulchiti. Hayyee. Nyaataa naan kannitu. Hayyee. Jettii bar. Hayi ati kana hunda haasoytuuf maal? Jenne maaliif hin jenne. Waan maal taateef jechuun kan hunda haasoytuuf ati waan maal taateef kan hunda haasoytuuf waan maal taateef ati waan maal taateef kan hunda Dhiisi haasoytuuf bakka dhiisi. Dhiiki mee ati choo deemee na bira ati deemee deemtaa ati deemtaa mee ati ish bishaan irra neeti ati maaluma taate Way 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 dhiisi. kana hunda haasoytuuf ati waan maal taateef ati waan maal taateef maal waan taateef Mana taatee mana taatee Way bakka dhiisi. An akka keetii baalagee miti ati baalageedhaan an qorii waadaa sanii na qaba malee ati baalagee hedduu hedduu baalageedhaan laakiin har'aatu mana taate maal haa godhuun. Intal xarabbeezaan daddeeyin Silaa waan isin godhu. xarabbeezaan daddeeyin intal Anaa beekaan siin jee xarabbeezaan daddeeyin isiidhaan jette kunoo Hin jenneen isin yoomi isin jeeyan. isiin jetteen Yoomi isin jeeyan. ambichi koo tanaan mataa kan isin baniin Hin jenneen. Laakiin baalagee kee keetii. Deem baalagee kasirraa jira ati baalagee baalagee namni baalagee sirraa jira. An nama deema nama duuba deemellee waa'ee namaa haasa'u miti yoo na beeyte nan beeytu malee. Deem boochi Laakiin nurraa homaa rakkoo baalagee qabu. nama sirra baalagee jira. Waan rakkoo Kunnoo isii qabu. waa meeqa haasofte waan isii hime kana hunda cufa jettee jirti. Adius adis ni kijibda ati naan himne. Dubbannu akkasaan Wallaahi nagarree. Takkaa nagaree. Auzu billaahi ati naan himne. Eegaa isii miti kaatanii na sii hime. Aa'uu ati isiitutu naan jee naan jette isiin immoo sitti haasofte eefana biraa deemte maaliif isii bira deemte. Akkaan dootii jabee kutti hin beekan waa'ee kee takka hamminni kee nama faasee hin beeku. Amma ati wanni xarabbeessaa dhadhootu maali? Bakkaani ati sila warta maal taate shannu na itufan. Maal taate isin dubbatta. Ani birciqoo mataa keessin banin dubbatta. Mureetiin jira baraan nama baalagee. An baalagummaa siin qabu. Ani birciqoo mataa keessin banin dubbatta baalagummaa kan hin qabu. Baalagummaa kan hin qabu. Waan wajjin ta'eef malee namni agarteemi laakiin waa hundaafuu baalagee keetii miti nagee an tolchana hundaa'u anaa if godhe wardaa ta'e. Maaliif ati dif goote kunno isiin tana ta jettee Waan humnoo jettee itti haasaaddeen tana. Jettee kunno ati naan hin himne. Isii tanaa miti tanaa haasofteen isii harkeen beekuun sin jeen. Harkeen beeku. Ay amma ati isiitutu naa hime isiitutu naan jee kan hunda naan hin jenne. Gabaabduu ogguun sin jee wayi takkittii sin jeen. Akkam jechuu keessan mayyaanni keessan kun naaf hin gollee. Maaliif si galinne dhimma biroo maal sirraa qabna waan ati naan hin jenne. Wardaan akkana gootii sarraatanya wajjin nyaata naa kenniti. Yoo sarraatanya wajjin yoo nyaatte maal rakkoo qaba sarraatanya wajjin yoo nyaatte. Yoo niin hin jenne yoo. Dhiisaa bakka Dhimma biroo maaliif sirraa qaba? Dhimma biroo irraa qaban kanaa kan laakiin waa hundaafuu kan hundaa naaf godhe galatoomi. Ee homaa miti. Bakka deemu. Ay qootu. Kootu deemanii bakka walitti sinara. Ana galata ani kodo araara kodo araara. Sii miti bakka nani taate tabraati wallaahi. Ani fadhu dubbii jettee. Maal jettee jettee fadhu isii miti moo kana haasofteen jiru jiraanii bar. Duba maal Taayi bakka amma walitti isin araarsata jette ni yaama. Taayi. Hanga du hayya. Shororkaa akkanumaan nurra dhaabdi bismillaahi. Ammaan tana isin lachuutu dhaggeeffadha. Yoo ta biraan irraa feetan malee. Aara nu dhiisii. Isiin nu dhiisii miti. Isiin maa boocha wanni boochuuf hin jirtu baramma. Miskiina miskiina mattaliin gabbaatee na amattee. Ah, miskiina, Maa boocha wanni boochuuf maali? Si amadde san namni Wanni boochuuf takkittiin hin jirtu maa boocha maali boocha amma? Nama fideeti humna tanaa irratti akkanaan jettee namaa. Sii fidee bara kunoo isiin naan gee. Jettu haa takkittiin Isiin si agarraan sodaatte gaan bakka ani dirreen baatee. Maaliif na agarraan sodaatte? Innoo si agarraan Siin agarree, siin agarree hin jee barraa. Na beeka kaala garree. Wal bira dhufnee. Waya wal agarree. Anaaf isin jaan takka kaala garree hin beeknu. Ati kan nama biratti waa haasofte yoo taate malee. Akka jinaa sonee kan ittiin beekan sin jee. Ani sii miti takka sinaan jettee osoo sitti Dhimma biroos maaliif irraa qaba? Dhimma biroo laal dhimma biroos kan hin birciqoo uummataa adda siin baniin dubbatta ati jettee jirta waa meeqa jettee barraati gabbaatee laal caartu dhaggeeffadhaati illee wanni na kaadduuf hin jiru jettee jirtaan. Isiidha ammoo. Ee. Maan ammoo. Ee Waan takka. Maal Jettee jirtaan. Sodaa rabbi sodaa malee nama wayii sodaa namaa isiin naan jette laalaan isiin naan jette jiraatte dirreedhaan isiin naan jee. Uumaa rakkoon qabuun sin jeen ammaan tana niin deemaanii. Nin deemaa maa deemta? Wanni deemtuuf isin jirtu amma namni maa si eegaan dhaggeeffadhu dhugaa jirtu baasitiiti. Dhugaa jirtu bas hin jenne sin Bakka walitti isin Adeemtaa nama isaa qabsoo nama foollee akkasi waliin sin jaa. jee bas nama akkas takkitti akkanaan jee sin jeesan abalu sana bira fidiin. Ati amma takkitti naan hin jenne akkana kana hunda. Way wardaa isiin hin jenneen sin jee bar maali anaati mattaaseen akkana dhaabbadhee si akkasa jira malee abbaa fudhee taateen hin jee akka hadhuuf. Wahi ajaa'ibaa. Dhuguma amma dubbiin isin haasoo jirtun kun dhuguma. Dhuguma gaa'ee intal dhuguma wawwa biraan keessan kaasin amma handayyaafuu dhuguma na jetteen. Annaa caaltu amma yoo anaa fi ati yoo wal agarreen siin jeeme. Naa fi ati isa wal agarreen. Asila Ati aslan hin jenne waan kana hunda naa tolle. Sin jee hin haasoyne. Intal hin kijibin haasoytee jirta. Hin haasoyne dhaan. Naasoynee jettee anis naasoynee siin jee barammaan waan hin naasee isiin kanaan gaafadhu dhaggeeffadhu. Wardaan uummatteetuma amma kaatee lafa ammaa akkana jiru eegalte malee awwaan irraa quba qabu takkitti waan takka. Ani sillachuu yaadni keessan kun naaf hin galleeti. Yaadni keenya maa sii gala yaada naa si gaafatee bar yaada keessan maali dirqama yaada sammuu keenyaa sii himachuu qabna nuti. Isin waan akkanaa jettee waan Nama biroo irraa haasaa kana dhageessee ta'uu danda'a. Namni takka ajjinaa soyi namni takka sin beeku biyya tana keessa. Ati aslan dhaggeeffadhu nama beeku yoom lattafatte malee anaa miti keessatti haasa'e. Amma isii dhagee jirti yaa. Egaa ani immoo hin haasoyne waan akkanaa kanaan isin hin jennee hin jiru jira baran. Galee miti ati immoo nama biratti hoo haasoytee jiraatte. Ani hanga kaafinaa soyi. Ati bar dhaggeeffadhu ati wajji nyaanne wajji dhuyneemi. Ani takkaa yoomi sarraatanya wajji nyaata sii kan. Wardaan hin beeku. Ani takkaa yoomi na tuffattee jette yoomi si tuffattee beeka. Hojii nyaanne fi as daran hin beekan. Yoo beekte duba kana hunda maa haasa'e. Bas abbaan jeesan na bira kaan sin jeeni. Kunoo isiin naan jee. Maatii sin jee yoo jirtaa mi caaltu waaqa kamaan yoomi sin jee ammaan. Barat waan naas fararratan hin jiru baa maal Maali si as furaarraa nama as furaarraa akkanaa miti himi kaa. Maal natti Waan jetteen himi kaa. Hin himuu bakka Innaa hin beeku. duuba. Hayi. Amma yoo sodaatee jechuudha? bakka himuma sariyu si hospitaal. Sodaatee akkanaan daleedu wanni akkanaan na biratti hin daleedu. Taayim deemin Kootu taa'e ammaan tana kootu kootu taa'e. Kootu. Kootu bakka kootu. Biraankiin akkanaa maaliif wardaate anaaf isillee akka wal lollu barbaadde? Biraankii akkanaa. Dhiisi bakkaatiin boo'eeti biraankiin maal waan nuti naaseen? Kanallee mee naaf isiin akkana walitti ol fidda waan ani naaseen mee ammoo. Amma hangalee booyuu deema. Biraankiin si godhe bakka hin boo'in gaa. Biraankiin si godhe isin lachuutu. Biraankii akkana biraankii albaataa dubaabatti akkana jettan akkasii. Isin lachuutu hin boo'inaa bakka biraankiin isin godhe. Juuza dhugaadha. Hoo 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 juuzan sii kannaa bakka boo'e. Boo'in bakka takkitti aboon illaa yaanillee dhiifama alla waan inni hojjetan qabu isiin. Naafisii wal mari'annee. Akkanaa biraankii akkanaa maal jechuudha. Akkamitti deema. Ani fi kubbeen waan Wal mari'annee naafisii. Wallaahi kamoo juuza. Itti dhugi bakka itti dhugi. Itti dhugaa kan si kabalee hunda. Warda akkasi bishaan neetee na kabaltee maalumaa si godhe mee hayaarri fadhee maali wanni xiqqaa akka nama kabalchiisee bishaan itti naqu maaluma wanni niin jee kun jeetiin bar. Biraankiidha bakka biraan Jechuun jechuun. biraankii akkanaa dalagaa rabbii si uume. Biraankii sin godhe amma si godhe moo sin godhe biraankii atiititu shakkii tan hunda fide biraankii nan gootu akka jaaffeen si godhe kana nan gootu naan hin jenneeti. Hayi dubaan duba akkana jeetiin eegi. Biraankii jaaffeen si godhe kana nan gootu naan jette bakkuma biraankii itti na godhanitti si godhe. Duba waan inni jiyyoo lafumaa kaatee akkana jettee akkana jette. Wal mari'annee mi duba naa feeti. Kana kana jennaan jenne biraankii boona naan jette malee biraankii beekaa. Isin lachuutu biraankii si godhe wallahi caaltu dhiifama dhiifama. Kana beekaa biraankiin beekaa boo wayi wayi. Prankiin isin godhe. Wayi wayi. Rifaatuun akka har'a rifadhee umrii xiyyeeffadhee hin beeku. Rifaatuun akka har'a rifadhee umrii xiyyeeffadhee hin beeku. Amma prank isin godhe duuza dhugaa isin hin jee miilarra isin kufe dhiifama hordoftoota kiyya naman prank godhu jalan naa barreessaadha. Yaada keessan hunda keessan comment keessan inni eeggadha. Naman ammas prank godhu dirreedhaa dhaqeetiin nama godhu barbaada. Naman prank godhu jalan naa barreessaa comment jalatti. Naaf jiraadhaa, isiniin jaaladha. YouTube kiyya subscribe hundi keessan akka naa gootan.